Hamma filannoo itti aanutti mootummaan kanuma. Kanuma. Qeequun danda'ama. Gorsuun danda'ama. Abaaruun danda'ama. Qawweedhaan fonqolchine jechuun uummata Itoophiyaa irratti lola labsuudha. Fonqolchuun osoo danda'amuu mootummaa Ihaadeeg. Facaasuun osoo danda'amu Ihaadeegummaan akka itti fufu kan godhame fonqolchuun gaaga'ama hamaa fidaa jedhamee waan yaadame. Akkuma naannoo Amaaraatti amma dhufe sanatti. Kanaaf abbaan adeemsi Abiy Ahmad hin ta'iniif Ihaadeeg keessatti waan ta'aniif warri Ihaadeeg waan godhe olaa godhu. Garuu akka mormitootatti adeemsi Ihaadeeg amma keessa jiru Abiy keessa jiru yoo hin ta'iniif of gurmeessee of jaaree filannoo itti aanu irratti mo'atee mootummaa ta'uudha malee qawwee qabatnee gara galchine jedhanii deemuun biyya kanaaf yaaduu miti biyya kana dhabamsiisuudhaaf shira xaxuudha. Kanatti fudhatamuu qaba. An akka kiyyatti akka nama waan kana karoorsuu keessatti illee hirmaatetti akka nama umrii wayyaa kiyya waan kana irra dabarsetti akka namoota nama biyyoota hedduu itti gad bu'ee ce'umsa biyyoota hedduu hamma zaatti qoratee tokkotti mootummaa amma jiru kana irratti qawwee fuudhanii ka'uun biyya kana diiguudhaaf, Oromiyaa diiguudhaaf, Itoophiyaa diiguudhaaf, uummata kana wal ficcisiisuudhaaf ka'uudhaan alatti ilaalamuu hin qabu. Haa obboleessa kiyya maan taane, tiruu kiyya maan taane, mootummaa kana qondaalota isaas haa taatu, qondaalota isaas haa taatu, caasaa nageenya isaas haa taatu, qawweedhaan rukutuudhaaf ka'uun Akka tarsiimootti gowwummaadha, doofummaadha. Akka namoomatti garuu shira biyya kana diiguudha. Kanaaf humnoonni siyaasaa biyya kana kamiyyuu yoo dhugaadhaan akeeka siyaasaa qabaatan, yoo dhugaadhaan gara fuulduraa waan sirni amma jiru kun caalaa qabu caalan hojjedha jedhanii kan yaadan taate wanni guddaan isaan godhuu qaban of gurmeessuu, of jaaruu, biiti tun filannoo ifaa walabaaf nagaa godhattee mootummaa dimokiraatawaa ummatoota bakka bu'u jaarrattee wantoota seeraaf adeemsaa jijjiiramuu qaban bakka bu'oonni ummataa filaman sun akka sirreessan hiree kennuudha jechuudha. Ummataafis kan hin dhaamu abbaa fedhe maan taane abbuma fedhe haga feene haa jaalannu. Mootummaa naannoos haa ta'u kan aanaas haa ta'u Kan gandaas haa ta'u, kan federaalaas haa ta'u, humnaan hin garagalcha je'ee deemnan isin fayyaduu hedu isin balleessuudhaaf deema. Abbuma fedhellee yoo ta'e. Kanaaf carraaqqii gurguddaa godhaa kan jiru. Wanni yaalamaa jiru jira. Kaleessa Oromoon bilisoomuu hin danda'u. Qabsaa'ee bilisoomuu hin danda'u. Ofii wal fixaa, saba biraa fixaa, kanaafuu bilisoomuu hin danda'u. Tokkummaa hin uummatu. Hooggana of keessaa baasuu hin danda'udha. Har'a immoo Oromoon aggaaxaamii wayiitiin akkuma hireetitti carraan wayii lootoriin takka yookiin immoo nama biraatirraa utaaltee harka buute. Kanaafuu biyya kana bulchuu hin danda'u. Ofiifis wal fixaa saba biraatiinis wal fixaa. Tuffii jedhamutu kan deemamaa jiru. Oromoo keessaa namni haga Abiyyi Ahmad humnoota kana gammachiisuudhaaf xaare hin jiru. Saniin garuu hin laalamu Abiyyi akka Oromootitti ilaalama. Yeroo adda addaa akkan jeetti baay'een qeeqa muummicha ministeeraa. Garuu isa kuffisuudhaaf kan yaalamu Oromoo kuffisuudhaaf waan yaalamudha. Saaraan by the way walakkaan isaa Amaara beeki. Ajajaa waraanaa Abiy Ahmed waan ta'eef kan rukutame waan biraatiif miti. Ajajaa waraanaa ce'umsa kanaa waan ta'eef kan rukutame. Aggaammii nurratti godhameera kun. Salphisuudhaaf, nu xiqqeessuudhaaf aggaammii godhameera. Akkanatti kan laalamuu qabu. Nuyi ammoo xiqqaanne haleellaaf aggaammii gadoo akkasii keessa galuu hin qabnu. Akkuma kaleessa qabsaa'anii biyya bilisa baasuu hin danda'an, of bilisa baasuu hin danda'an, tokkummaa ummachuu hin danda'an jedhanitti tokkummaa sibiilarra cimaa tarsiimoo mataa isaan naanneesse. Saffisa isaan raajeffachiiseen jijjiirama finne bilisummaa har'a namuu keessatti fayyadamee keessa dabree keessatti fincaanaa jiru kana uumuu dandeenyetti Ce'umsa biyya kanaa immoo mirkaneessuu danda'uu qabna jechuudha. Ofiifis, saba biraatiifis, nuufis, warra nu tuffatuufis of kabachiisuu kan dandeenyu waan hojjennu yaadaan, tarsiimoodhaan, wal hubannaadhaan yoo deemnedha. Challengeiin amma dhufaa jiru kun challenge hoggansa Oromoo irratti dhufaa jirudha. Kaleessa Baardaarraayis Maqaleerraayis ergaan jiru cleariidha. Kana immoo yoo wal dhaggeeffanne sammuu qabna. Biyya kana uleedhaan bulchee jira namni maayyimiin adda addaa. Qawweedhaan bulchee jira. Otoon tureen irraa kufee jira. Nuyi garuu balance bifa ta'een sammuudhaan hoogganamuudhaan, akkuma sammuudhaan hoogganamnee as geenyetti, sammuudhaan, yaadan, bilchinaan bira dabarnee argamuudhaan, bakka barbaachisaa ta'etti garuu sammuu san uleenis gargaarsifachuudhaan, sirna dimokiraatawaa federaalawaa, walqixxummaa saboota, tokkummaa biyyaa, kabaja lammiilee hunda uumuu danda'u argamsiisuu irratti jirra. Kana fashaleessuudhaaf, kana laaffisuudhaaf, kana gufachiisuudhaaf warri nun jaalanne, warri nu tuffatu, warri of tuulummaan guutame wixxifachuu hin dhiisan. Kan mo'amnu garuu cimina isaaniitiin osoo hin ta'in laafina keenya qofaati. Kan mo'amnu gamnummaa isaaniitiin osoo hin ta'in gowwummaan keenya yoo jiraate qofaadha. Kan mo'amnu dursinee karoora baafanne, wantoota ta'uu malan dursinee predict goonee irratti qophaa'uu dhabuurraa malee humni fedhe, qawween fedhe homaa fiduu hin danda'u. Dammaqanii